wanne jijjiraadhaan wal qabatanitti yeroon darbu Kylian Mbappe mallattee soorra koo Manchester United hin furu jedhan Sir Jim Ratcliffe. Liverpool Arda Güler Real Madrid irraa mallatteessifachuu barbaada jedhameera Abubakar Abdallah. Abbaan qabeenyaa Manchester United Sir Jim Ratcliffe rakkoo Manchester United Kylian Mbappe bitachuudhaan hin furamu jedhani furmaata ta'uu kan danda'u madaala kilabichaa eeguudhaaniin yaada isaaniiti. Real Madrid baatii darbe keessa Kylian Mbappe fudhachuun isaanii yaadatama. Waliigaltee waggaa shanii kilabicha waliin kan mallatteesse yoo ta'u yuuroo miiliyoona 15 waggaatti akka argatutu himame. Ratcliffe furmaata The Times waliin taasisaniin Mbappe mallatteessuun rakkoo Manchester United hin furu jechuudhaan tapha tokkoon qofa osoo hin taane bu'uura irraa eegaluu qabna jedhani. Waqtiin jijjiirraa 2-3 nu barbaachisaanis yaada isaaniiti. Abbaan qabeenyaa Britain Ratcliffe qooda Manchester United harka 29 kan bitatan yoo ta'u baasii hin malle kilabichi baasaa ture qeeqaatii turani. Real Madrid waggoota kurnan darbe keessa baasii baasaa ture dinqisiifatan. United baasiin dimshaashaa taphattootaaf baase paawundii biiliyoona 1.1 kan Real Madrid garuu paawundii miiliyoona 200 jedhu. Taphattoonni Real Madrid Vinicius Junior, Jude Bellingham, Federico Valverde, Rodrigo, Tchouaméni fi Eduardo Camavingaan gatiin gurgurtaa isaanii paawundii miiliyoona 100 ol ta'u. Garuu United keessatti taphattoonni gatiin gurgurtaa isaanii paawundii miiliyoona 70-80 ta'an hin jiran jedhan. Odeeffannoo jijjiirraa birootiin United Jean Clark Todibo fudhachuu barbaadus dambii baasii gamtaa kubbaa miilaa Awurooppaatiin jijjiirraa kana raawwachuu hin danda'u. United fi Nice abbootii qabeenyaa tokkoon kan hoogganaman ta'uu fi sadarkaa Awurooppaattis dorgommiilee wal fakkaatu irratti yoo hirmaatan taphattoota wal jijjiiruu hin danda'ani. Manchester United taphataa ittisaa Matias de Ligt Bayern Munich irraa fudhachuudhaaf sochii taasisuu cimsee itti fufeera. Liverpool Arda Güler Real Madrid irraa fudhachuu akka barbaadu himamaa jira. Jude Bellingham fi Vinicius Junior iddoo jiranitti Real Madrid ganna kana Kylian Mbappe fudhachuu isaatiin sarara fuulduraatiin taphattoonni sarara fuulduraa lamaan Arda Güler fi Hendrik kilabicha gadhiisuu danda'u. Lammiin Tarkii Arda Güler erga isaan gara Real Sociedad imaluu danda'a jedhamaatii ture. Ta'us leenji isaan haaroofti Liverpool Arne Slot taphataa kana fudhachuudhaaf fedhii qabu. Arsenal immoo taphataa ittisaa Federik Kadıgülü Fenerbahçe irraa paawundii miiliyoona 17 fudhachuudhaaf gaaffii dhiyeessuunis dhagahamaatii jira. Arsenal fi Chelsea taphataa ganna 21 lammii Spain Nico Williams fudhachuu akka barbaadanis dubbatamaa kan jiru yoo ta'u Nico Williams taphakaleessa Spain Italii mo'atteen taphataa cimaa taphachaa ture. Gatiin jijjiirraa taphataa kanas yuuroo miiliyoona 55 itti tilmaamama. Atleetik Bilbaa'oon garuu taphaticha gadhiisuu hin fedhu. Aston Villaan immoo Ian Mats Chelsea irraa fudhachuudhaaf dhimma dhuunfaa irratti waliigaltee irra ga'uu isaatiin jijjiirraa kana dhiyeenyatti ni xumura jedhamee eegama. Chelsea waliinis paawundii miiliyoona 37.5 waliigale. Aston Villaan Luis Dombos Everton irraa fudhachuudhaaf sochii taasisuu cimsee itti fufeera. Taphataan Manchester Siitii Sergio Gomez immoo kilaboota Awurooppaatiin barbaadamaatii jira. Keessattuu Roomaa dabalatee Riyaal Soosidaad fi Riyaal Beetis kilaboota taphataa kana barbaadani. Leicester Cityin Steve Cooper leenjisaa kilabichaa gochuun qacare. Leenjisaan shaampiyoonshiippii irraa Premier Liigiitti isaan guddisee Enzo Maresca Chelsiif dabarsee kan kenne Leicester Cityin Steve Cooper leenjisaa haaraa kilabichaa gochuun qacaruu ifoomse. Shaampiyooniin Premier Liig Ingiland bara 2016 Leicester City waliigaltee waggaa sadii hanga bara 2027 King Power tursiisuu Steve Cooper leenjisaa kilabichaa gochuun qacaree jira. Lammii Wales ganna 44 Steve Cooper kilaboota kanneen akka Swansea City fi Nottingham Forest leenjisuun muuxannoo kan qaban yoo ta'u garee biyyaalessaa Ingiland umurii 16-17 gadis leenjisaniiru. Cooper bara 2021-22 Nottingham Forest Championship irraa Premier League ittiin guddisanis egaa muddee darbee kilabicha gallakkisaniin booda hojii malee turani. Leenjisaan Leicester City ta'uu koo baay'ee hin boonaa taphattoota dargaggeeyyii kilabichaa ga'umsa olaanaa qaban waliin hojjechuuf carraa argachuu koottis baay'ee hin gammade jedhan. Dorgommiin waancaa Koppaa Ameerikaa halkanidhaa eegalee jira. Sababaniinsaa dorgommichaatiin Arjeentiinaan Kaanaadaa mo'achuun jalqabde. Lionel Messiin rikeerdii haaraa taphattiin galmeesse kanaan leenjisaan garee biyyaalessaa Kaanaadaa Jeese Maarch Arjeentiinaan adabamuu qabdi jedhaniiru. Haftaa Mutaamiruu dabalataa qindeessiseera. Dorgommiin waancaa biyyoota Laatiin Ameerikaa Koppaa Ameerikaa bara kana gara kaaba Ameerikaa godaane biyyoota miseensa CONCACAF ta'an jaha dabalatee Ameerikaatti dorgomamu eegaleera. Jalqabarraa dorgommicha akka qopheessitu kan filatamte Ikuwaadoor turte. Ta'us sadaasa bara 2022 pireezidaantiin federeeshinii kubbaa miilaa Ikuwaadoor Fransiiskoo Eegaas afgaaffii dhaabbata raadiyoo biyyattii waliin tolchan irratti humna dorgommii kanatti qopheessinu hin qabnu jechuun dubbachuu isaaniiti.
Isatin, Conmebol, Misensa Konka Kaf Kantate America, Dorgomicha Kakope Situ Yada Yese, Nde Famao Gadi Batoko Fasababe Fachun, Barakumala Mafkuraja, Dorgomikana Kesume Ste Kanturte America, Nis Isa Barakana, Kopi Wancha Dunya Kumala Mafdigdami Jahatif Nafta Jechun, Ofiti Fudate Hal Kaneda, Jal Kabera, Ramadi Afurin Biyota Kuraja Giduti Dorgomige Gefamukanan, Ramadi Ake Sakanjranu Championina Dunya Argentina Fi, Kanadan Hal Kaneda Atlanta Timorka Chunegale, Championina Dunya Argentina, Tapicha Goli Lamaf Zero Ninjifachun, Championu Madorgomicha Shira Debuf Imala Egal Teti, Jal Kabarra Tapicha Siominan Kanegal Te Argentina, Angel Di Maria Goliega Kanada, Maxim Crepiu Olin Walitidufeo Tongalchin Hafeda Balate, Yali Goli Hedun Dabalamte, Galchi Male Bokonna Bahan, Tabatoni Argentina, Yerom Bokonna Ergat Umra Memboda, Dakik Asadi Ol Barfatani, Garadirette Na Debian Mullatera, Bokonna Boda Sochi Tapabae San Kanegal Te Argentina, Kuba Lionel Andres Messi, Alexis McAllister Iflate, McAllister Julian Alvarez Brangahe, Dakik Afurtami Saglafarati Dursa Kabate. Recibe Messi de primero otra vez con Molina. Atrás para Rodrigo, otra vez con Messi, se viene Argentina, la tiene Messi, buena pelota, va Alexis, va Alexis, ganó Alexis, la pelota está Julián, está el primero Julián, gol argentino, sí, carajo, gol. Sadarkaa Waldaan Federeeshinoota Kubbaa Miilaa Addunyaa FIFA Anji'aan baasuun addunyaarraa 48ffaarra kan jirtu Kaanaadaaf Alfonso Davisii fi Liam Miller kubbaan goolitti aggaaman hin milkoofne. Lionel Messiin gooleegaa Kaanaadaa waliin si'a lama walitti dhufe otoo hin galchin kubbaan hafees baay'ina goolii Argentiinaa kan dabalu ture. Taphichi daqiiqaa 88ffaarra yoo ga'u abbaan badhaasa Baalaan Doorii si'a 8 Lionel Andres Messi kubbaa mijeessee laateef Lautaro Martinez Kiyorra buuse Argentinaan goolii 2-0 mo'achuun tapha daawwattoonni 17,000 ol Stadiyeemii Mercedes Benzitti argamuun ilaalan kana irraa aanteetti. Taphataan shaayii Argentinaa Lionel Messiin umrii isaa 36 dorgommii waancaa Koppa Ameerikaatiin taphoota hedduu irratti hirmaachuun riikardii haaraa harkatti galfateera. Yeroo jalqabaatiif bara 2007 Koppa Ameerikaa irratti kan qooda fudhate Messiin gooleegaa duraanii Chiilii Sergio Livingston waliin riikardii duraan qooddate ture. Taphoota Koppa Ameerikaa 35 irratti hirmaachuun addatti dhuunfateera. Messiin barana si'a 7ffaaf Koppa Ameerikaa irratti dorgomaa jira. Taphichaan booda yaada isaanii kan laatan leenjisaan garee biyyaalessa Kaanaadaa Jeese Maarch taphattoonni Argentiinaa boqonnaan booda dafanii dirreetti bahuu baachuu isaaniitiin adabamuu qabu jechuun komataniiru. Sababni isaan barfataniif viidiyoo sochii taphaa keenyaa boqonnaa dura ture ilaalanii xiinxalaa waan turaniif akka ta'e nan beeka. Kanaanis mala taphaa isaanii jijjiiranii deebi'aniiru kan jedhan Maarch utuu nutu hagana barfate ta'eeti hunduu hadheeffatee nu qeeqa. Amma qopheessitoonni dorgommichaa adabbii akkamii akka fudhatanu ni ilaalla. Gocha Argentiinaa kanatti akka mufatan kan himan leenjisaan duraanii Leeds United kun gara gaazexeessitoota lammii Argentiinaa af gaaffichaarra turanitti gara galuunis Argentiinaan adabamuu qabdi, kana gaazexoota keessan Olee fi La Nación irratti barreessaatii maxxansaa ittiin jedhaniiru. Leenjisaan Argentiinaa Lionel Scaloni gama isaaniitiin dirreen kun tapha akka keessummeessu ji'a 7 dura baranii garuu fooyya'insi kan taasifameef guyyaa 2 duradha, gonkumaa taphaaf mijataa hin turre jedhaniiru. Tapha ramaddii 2ffaatiin Argentiinaan kibxata dhufu Chiilii waliin, Kaanaadaan ammoo Peeruu waliin taphatu. Halkanarraa sa'aatii 9 ramaddii dhuma A kanarraa Peeruuf Chiiliin waliin morkatu. Keeping his place at left back and a header just tipped over the top of the crossbar. Spain wancha Europa kuma lama fi di demi afuri kope summa Germany tin dorgoma majirun taba lama no njifachun Germany tante marsa tanu tidarbite kalesa Italy goli toko fi zero njifachun marsa biyo takuda jaga ushe labsate draga gut abdi borutin kanijaram te Spain kalesa halu masalban Italy o njifatu kaumsi draga gota hidi dalota isani Afrika tani Spainif kan tabatan Lamine Yamal fi Nico Williams olana ture taba jalkaba Croatia njifachun milkin kanegal te Spain ebu wanca Europa waggoota 12 fegaa turte bara kanaaf diitti horeera jedhame. Xiinxalaan kubbaa miilaa Spain Julian Balaguen gareen Spain bara kana erga wanca Europa 2012 injifatte as garee cimaadha jedheera. Kan BBC Sportii kiristuutan ammoo taphni Spainii fi Italiin waliin taphatan tasuma kan wal hin madaalleedha jechuun qindoomina garee Spain jajeera. Spain bara 2008 hanga 2012 kubbaa miilaatiin garee addunyaa dhuunfatte turte. Wanca Europa 2 fi kan addunyaa tokko gidduu kana
kanatti injifataniiru ta'us waggoota kurnaan itti aanan imala sanaan itti fufuu hin dandeenye. Bara 2022 Lewis de la Fontaine hojii leenjisummaa Lewis Enrique irraa fudhatanii xiyyeeffannaan isaanii garee umrii 19 gadii irratti ta'e. Waancaa Nations League Awurooppaa injifachuun garichi waggaa 10 booda waancaa jalqabaa akka fudhatu taasisaniiru. Xiinxalaan kubbaa miilaa Ispeen Julian Balaguen manguddoon ganna 62 Lewis de la Fontaine bara 2012 as garee cimaa ijaaraniiru homaa falmii hin qabu jedhe. Sababni isaa jedhe Balaguen gareen cimaan lama yoo waliin taphatu garaagarummaa guddaa hin argitu. Ispeen garuu kophaanuma ishee taphachaa turte jedhe. Leenjisaan Itaalii Luciano Spalletti mataan isaanii gareen Ispeen kubbaa miilaa miidhagaa taphataniiru jedhe. Idaamni umrii isaanii waggaa 37 kan ta'u Nico Williams fi Lamin Yamal qarqara bitaa fi mirgaatiin Ispeeniif taphachuun halkan addaa dabarsaniiru. Taphataan duraanii Manchester United Roy Keane Nico Williams ga'umsa addaa isa hin qeeqsifne qaba jechuun jajeera. Dorgommichi osoo hin eegalin dura miidiyaaleen UK tilmaama shaampiyoonummaa kan kennaniif Ingilaandi tilmaamicha dhugoomsuuf rakkattee jirti. Gaaris Saawusgeet tapha Deenmaarkii waliin goolii tokko qixaan xumuraniin Aleksaandar Alnoordi sarara jidduu irratti fayyadamanii ta'us ittiin hin milkoofne boqonnaa deebii jijjiiruun baasaniiru. Rakkoon guddaan Ingilaandi sarara jidduu irratti yoo ta'u Kalviin Filiinsi filachuu dhabuun Saawusgeet rakkoo kanaaf akka isaan saaxiletti haasamaa jira. Saawusgeet Alnoordi jijjiiranii baasuun Koonar Gaalagar bakka buusanii Gaalagar gara dirree seenee daqiiqaa muraasa booda kaardii akeekkachiisa argateera. Rakkina kana furuudhaaf jedha xiinxalli BBC Sport Gaaris Saawusgeet taphataa Manchester United Koobii Maayinoo fi kan Kiristaal Paalaas Aadam Wartan laaluu dhabuu isaaniiti jedhe. Gaaris Saawusgeet Haarii Keen, Olee Waatkins, Fiil Foodan, Jaaruud Bowaanii fi akkasuma Bukaayoo Saakaa Eezaan jijjiiranii baasuun deebii sirrii hin kennines jechuun qeeqeera. Taphni Ingilaandii Deenmaarkii waliin goolii tokko qixaan xumurtee Saawusgeet gaaffiiwwan hedduuf deebii akka isaan barbaachisuuf akeektuudha jedhame. Taphataan sarara ittisaa duraanii Ingilaandii fi xiinxalaan BBC Sportii Miikaa Riichaard taphattoota Ingilaandii kana booda humna cimaa fi tapha fixachiisaa taphachuu isaan gaafata jedhe. Ingilaandii seenaa waancaa Awurooppaatiin taphoota ramaddii lamaan walitti aansuun injifatte hin beektu. Tilmaama duraa argachuu isheetiin wal qabatee kaleessa seenaa kana ni fooyyessiti jedhamtee eeggamtus osoo hin milkaa'in hafuun qixa baate. Waancaa Awurooppaa ramaddiidaatiin Neezerlaandisi Firaans har'a murkii waliin taa'isaniin kilaan Mbaappeen taphachuu fi taphachuu dhabuunsaa hin beekamne. Poolaand tapha Oostiriyaa waliin taphattuun Roobert Laawundoowuskii miidhamaan booda ni taphata jedhamee eegama. Leenjisaan Oostiriyaa Raalf Raanyiik Laawundoowuskii dhaabuudhaaf karoorfannee taphanna jedhanii Abuubakar Abdallaa. Taphoonni ramaddii lammaffaan waancaa Awurooppaa har'a ramaddiidaa fi eetiin itti fufuudhaan ni taphatamu. Ramaddiidaatiin Neezerlaandisii fi Firaans Reedbuul Areenaatti murkii waliin taasisaniin marsaatti aanutti darbuudhaaf imala taasisan cimsachuudhaaf murkii taasisaniidha. Roonaaldo Kuumaanii kan leenjituu Neezerlaandis tapha jalqabaatiin durfamurraa kaatee 2-1 Poolaand injifatte. Firaans garaagarummaa goolii dhibbaan Oostiriyaa injifachuudhaan milikiidhaan eegalte. Biyyoonni lamaan yeroo 4ffaaf waancaa Awurooppaatiin har'a waliin taphatu. Yeroo 1996 nuusa xumuraatiin Firaans rukuttaa peenaaltii mo'attus Neezerlaandis 2004 fi 2008 tapha ramaddii waliin taphataniin injifattee turte. Dorgommii hundumaa taphoota 30 waliin taphataniin Neezerlaandis 11 Firaans 15 waliin injifataniiru 4 qixaan baanii. Taphoota 8 as dhiyootti dorgommii hundaa waliin taphataniin Firaans 7 mo'atte. Takkittiin injifatamte Nations League 2018 ture. Yeroo 11 waancaa Awurooppaa irratti hirmaachaa kan jirtu Neezerlaandis 1988 Rinus Michelin leenjaa goolowwan Ruud Gullettii fi Marco Van Basten galchaniin 2-0 dhaan Soviet Union mo'achuun shaampiyoonii Awurooppaa taate. 1988 taphataa ta'uudhaan biyyattii waliin waancaa kan fudhatan Roonaaldo Kuuman leenjisaa ta'uudhaanis waancaa kana fudhachuudhaaf morkatu. Didier Deschamps kan leenjitu Firaans waltajjichaan taphoota lamaan jalqabaa yeroo 4ffaaf injifachuudhaaf morkatti. Biyyattiin bitoota isa darbe tapha michoomaatiin Jarmaniin kan mo'atamte Roonaaldo Kuuman jalatti tapha tokkicha injifatamteedha. Ergasii as taphoota michoomaatiin Chiilii fi Luxembourg mo'achuun Kanaadaa waliin qixaan baate. Tapha kanaaf taphataan cimaan Firaans Kiliyaan Mbaappeen miidhamuun garichaaf yaaddoo ta'eera. Dursaan taphattoota Firaans Mbaappeen wiixata darbee tapha Oostiriyaa mo'ataniin funyaan isaa
isarra miidhamuun Oliver Giroudin jijjiirame dirree ba'e. Federation dafee akka fayyu abdii qabaatanis qorannoo taasifamuun booda leenjisi ibsa kennaniin hangam taphaarraa akka fagaatu ni ibsu jedhamee eegama. Taphataan sarara jidduu garichaa Adrian Rabiot Mbappeen taphataa nu barbaachisudha dursaa taphattootaa fi hoogganaadha isa dhabuun nu miidhus garee cimaa qabna jedhe. Mbappeen biyyattiif taphoota 80 gooliiwwan 41 galchuun Oliver Giroud fi Thierry Henry aansuudhaan taphataa goolii hedduu Firaansiif galcheedha. Tapha kanaaf gama Neezerlaandisiin midhamni haaroftiin jiru tapha ramaddii jalqabaa kan hin taphanne Pierre Mbappé garicha waliin shaakallii eegaluu isaatiin ni taphata jedhamee eegama. Joey Veerman adabbiin hin taphatu taphichi halkan saatii 4 taphatama. Ramaddii kanaan isteediyemii Olompiik Berliinitti Poolaand Oostiriyaa waliin morkii taasistuun injifannoo jalqabaa waltajjii kanaan gonfachuudhaaf waliin morkatu. Biyyoonni lamaanuu tapha jalqabaa injifatamuudhaan eegalanii har'a moomuun carraa tapha ramaddiitiin dorgomichaan ala ta'uu kan bal'isoodha. Poolaand tapha jalqabaa Neezerlaandisiin mo'atamteen midhaman kan hin taphanne taphataan Baarseloonaa Roobert Lewaandowuskiin taphaarraa kanaan ni taphata jedhamee eegama. Leenjisaan Oostiriyaa Raalf Raanyiik taphataan gana 35 akka taphatu abdachuudhaan isa dhaabuudhaaf qophii taasisuu dubbatani. Lewaandowuskiin Poolaandiif taphataa murteessaadha kan jedhan leenjisichi taphattoonni hunduu kubbaa isa biraan ga'uudhaaf yaaluu tapha kana kan mo'ateef carraan marsaatti aantu darbuu ni bal'ataaf jedhan. Leenjisaan Poolaand Mishel Proobzer abdii hin kunnu taphaarraa taphatti cimnee deemna kaayyoon keenya taphoota lamaan ramaddii hafan mo'achuudha jedhani. Biyyoonni lamaan waancaa Awurooppaatiin yeroo 2ffaaf waliin morkatu 2008 tapha ramaddii tokko qixaan xumurani. Oostiriyaan taphoota 5 Poolaand waliin taphatteen mo'achuu hin dandeenye. Ramaddii 8 Sloovaakiyaan taphoota 2 walitti aansuudhaan mo'achuudhaaf Yukireen waliin morkatti. Yukireen injifatamuu 3-0 Roomaaniyaan ishee mudatirraa gara injifannootti deebuudhaaf morkii taasistuudha. Boruu ramaddii kanaan Beeljiyeem gara injifannootti deebuudhaaf yoo morkattu ramaddii faatiin morkiin Tarkee fi Poorchugaal waliin taasisanis ni eegama. Tarkeen 3-1 Joorjiyaa mo'achuudhaan milkiin kan eegalte yoo ta'u deeggartoonni hedduu isteediyeemitti argamuudhaan tapha Poorchugaal waliin taphatan kanaan garichaa faamilee ta'uu jedhamee eegama. Poorchugaal tapha jalqabaan ka'umsa quubsaa mul'isuu baattus 2-1 Rippaabilika Cheek mo'atte.